Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaaf kabajamtoota keenya, jira jirtu isiniin jecha. Jiruuf jireenya keessan maal fakkaata? Akkam jirtan? Jajjabaatti isin nagayama qabdanii, fayyaa keessanii, maatii waatiin nama isaan jaan isa akkasuma ta'e yoo sanuma hundaa wajjinu isin akkam, isin nagaa keessanii, fayyaa keessanii isiniin jecha. Almuhum, marraan tana wanti isiniif qabadee dhufe jechuudha. Akkuma argitanii turtanii, warri argitan kan argin ammoo Allahu aalam. Saniif akkuma argitanii turtan, Caaltuun edaa isin turre na bira, kalumarraa eegalee na bira hin turre. Deemtee saabititti isi bira deemtee achiin achitti Hajji wajji wal argan. Akkatti Hajjiin achi dhaqee garuu naaf hin galle hanga ammaan tanatti. Tamam, akka Hajjiin itti achi dhaqee yookaan isii jala deemaa dhaqee moo oo saabititti isii saniin Hajji wal beeka moo naaf hin galle jechuu. Walumaa galattuu isaan achi wal arganii, an akka itti wal bira dhaqanillee hin beeku. Tamam, waluma biratti harki jara. Garuu san booda isii bira dhaqee eega deemee booda jechuudha naa dawwalee. Tamam, yoo nagayaan jiraachuu baatte, yoo nagayaan lubbuun tante yaani akka jiraattu feete, naaf Caaltu walitti araarsii jee naa lolu ture Hajjiin jechuudha. Tamam, naa dawwalee. Hajjiin kuni dura Caaltuu tana anaaf diinaa isiin barbaadu jaa. Caaltuunis Hajjii kanan barbaadu jetti. Yaani maaltu kana hunda fideen naa galuu didde jechuudha. Saniif jechuudha naaf hin galle. Isiinis dura Hajjiin faduu, Hajjiinis dura Caaltuun faduu, jarri kunis waan biraa jaa, sunis waan biraa jaa jechuudha. Tamam. Garuu wantummaan isiin Caaltuun jechuu achi yaamteef, mana sanitti Hajii yaamteefu naa galaa hin jiru jechuudha. Ani mana kanaan jira, asii yaammachuun itti mijaa'u, sanii fi kalaas asitti yaamne jechuudha. Laa, yaamu feenaan gama kiyyaanii faayoo deemii jettee yaammachuu ni dandeessi Hajji. Tamam. Saniifuu ani walitti araaramu feenaan walitti araaramta, wanti na dheessitaniif hin jiru jechuudha tokkoffaa jechuudha tokkoffaa. Garuu immoo Hajjiin wanti waliin nu araarsii jettee na cinqituu fi hin jiru tokkollee nu. Tamam. Duraanuu wal yayyaamu jirtanii, duraanuu wal bira dhudhuufu jirtanii, yaani leesh araarama kan barbaachisaree? Kalaas, dubbii dhumte bar. Walumaa galatti umma taa Hajjii tanatti hin deebi'e jechuudha daawwattoota keenya. Amma waliin nu araarsi jee Hajjiin. Tamam. Caaltuu dirqama walitti araaramuu hin qaba jeemi. Saniifuu amma Caaltuun gana amma dhufutti hin jiran jettee naa bilbiltee jechuudha. Saniifuu amma gisee Caaltuun dhuftee walii isin araarsaan jaanii waan isin naan jettu ilaalamii. Tamam. Kalee wal bira turan gaa jarriin kuni, yoo warraan tanas akkasuma harakaata gootee yookaan immoo hayyee jetti moo akkamii ni ilaalla, walumaan ilaalla jechuudha daawwattoota keenya. Ani walitti deebi'anii walitti deebi'uu dhabanii nan ilaallatu dhugatti. Tamam, jiruun jiruu isaaniiti, isaan nama gurguddaadha, nama murteeffachuu danda'u jechuun. Namni tokko umriin isaa 18, 19 bira kunnaan waan hunda murteeffachuu ni danda'a jechuu namni. Tamam, murteen ta'e isaati. Saniifuu waa hunda murteeffachuu ni danda'a. Sanii wajjin immoo garuu ani akka isaa walitti deebi'anii isaan na dhoofsu jira malee, osoo walitti deebi'anii illee, osoo barbaadanii illee, duraayyuu osoo natti himanii waliin hin deebisan dandahee jennaan na dhageenii jennaan jechuudha. Maaliif ani Caaltuun tun haadha ilmaaniiti. Tamam, ijoolleen illee kophaa isaanii guddatanii gana ammas deemuuf dhiyaatu jirti. Tamam, ilmoon abbaa malee akka yaani ittiin tolu jechuu jiru. Saa nama guddatee ka guddisu Rabbi bas, sanumaa wajjinuu abbaan ilmaan ifii bira jiraachuun dirqama. Abbaan jiruu namaa keessatti waan guddaa. Tamam, akkuma haatii duniyaarra nama fiddu sanitti abbaan illee barbaachise jechuudha. Saniifuu ani isaaniifuu jee jechuudha, ijoollee saniifuu jee, dhugaa Rabbi yoo isaan walitti deebi'anii anallee jidduu baasanii haati anillee jidduun hin kuta gisee san jechuudha. Rakkoo hin qabu walumatti deebi'anii jennaan. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, an gammachuu isaanii gammachuu ta'e, yoomiyyuu sharri yaadee fi hin beeku isaanii fi hanga dhuma afaan turaadhaan geessin dhuftu. Saniifuu hanga dhuma afaan turaan sin jaa, hanga dhuftu taa'ee egaa nageetti. أهلين أهلين. قبل بنت. أهلين، تعالي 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 سلمي، تعالي سلمي علي. طيب ايش ذا؟ ما بدي. ما بديش؟ طيب انا كمان ما بدي اياش، خلاص انا كمان ما اشتي. ايش هاي؟ ما بدي، خلاص. لا. ترى من قد أوسي. ما كنت saree qororratte. Akkamatti aannutti akkamatti? Jirra, galatisa. Yaani baga nagaan dhuftan. Baga nagaan noo eddanka. Akka saatiitti tan deebira deemtullee natti hin himne beekta. Natti himne? Maa sitti himee hin baane? Akka bultu natti himne, yaani akka deemtu natti himte bara hin dinne. Walumaa galattuu maashaa Allah, raaxlaan teessanitti bareetti deemsi haasaa. Wala lees sitti tolte, waan duwwaa si taana. لا لا. Duruma mana ba'a jedhee yookaan. لا مش من الدوات أنا نتولي. بس إجرامي وان برات اللي دون أركانتي. Maal argite? يوم كان سينجو jechuun siif haddii illee walitti deebitan kan. Walitti deebitan kan. Siif hajjii walitti deebitanii? Akkam walitti deebina? Walitti deebitan jechuun kenna. Jechuun yoo walitti deebi'uu baattan achi mana isaanii teetii wajji deebitan wajji affeeramtamoo? Eenyutu akkana siin jedhe immoo? Laa mux namni an jeenaaf hin basan dhaga'ee jiraas argee jiraas saniifuu. Maal argite maal? Akka jifaan walitti deebine maal argite? Argee jiraan kanas waan argeef argee jira waan ta'eef natti himu. Ufa seefa cinqaqqabini dhugaa natti miti maal argitee siin jedhe. Yaafti si gaafa deeminaa deebisiree. Maal argite namichi jaanjaani asin dhufa jedhee gisee meeqa dawwalee gisee meeqa sagalee ergee gisee meeqa ani silkii jalaa kaasuu dinnaan sagalee akkasitti ergee achiin kalaas mana kan akka dhufuun feeneen. Akka dhufuun feeneen achitti kootu jedhee. Dirqamaa mataan dhukkubsi miti dhaabiif teessuma na dhawwe achiin achitti kootu jedhee achitti dhufee maal jedha see walitti deebinu malee walitti deebina maal maali naan jedhe. Lakkee deemiti namuma biraa barbaadadhu gowwaadhuma biraa barbaadadhu kan duraa yoo magaan jedheen. Kan duraatu eegatte gowwaa. لا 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 wantummaan yoo ni feetu ati isa laaluu isaan qabaanne yoo isa deebi'uu isaan qabaanne wantummaan achi isa fiduu hin jiru tokkoffaa tamam. Laa ani as dhufu malee naan jedhe kaas dhufu malee jennaan akkuma barnoota isaa yoo as dhufe yookiin wayi godhee deemaa yookiin akka tasaa daa'ima argaa daa'imallee qabadhee dhaqnee beeki. Daa'imallee qabadhee dhaqnee daa'imallee bakka biraa kaa'ee dhaqee. Wanti dirqama dhufuun qaba jedhe yoo mana kana dhufe yookiin wayi godhee deema yookiin wayi nuu kaa'ee deema akkuma durii isaati jechuudha akkuma barnoota isaa jechuudha. Kanaafuu akka mana keenya akka mana keenya dhufuun hin barbaanne kanaaf achitti koottuu jedhe. Akkas waliin jettanitti akkasitti mana sodaattee manaa yaa habiibti harakaata akkana kan narratti hin godhan naaf hin himtu harakaata akkana kan yoo kana siin jiru anuma sodaati. Hajjiin jechuudha. Wantummaan takka illee nu kan dhoksituuf hin jiru kanaaf dhugaan dargee jira. Asii yaama sodaattee ani ture narraa gabbee jettee illee yaama dandeessi ture hajji. Leeshiin sosodaadha. Kun mana kiyyaa abbaan barbaade fiduu hin danda'a abbaan barbaade dhiisuu danda'ame. Leeshiin sodaadha. Oduma ta'e. Laa leeshiin sodaadha. Sodaa maaliin sirraa qabanne akka dhufee wayii as kaa'ee yookiin obsaan karaa irratti argee yookiin fuudhee hin deemne. Laa rakkoon sadii miti tamaam ammoo rakkoon bakka horsiisu ana bira jirta naatu gowwaa isin irraa faamuu dide malee ati tasii hajjiin feetu gisee na bira jirti laa anis aan tabamu kan isin barbaadu baraan tamaam ana dantaa teessan walitti deebi'aa feetan tamaam jiruun jiru teessan waan ta'eef walitti deebi'uu mirga qabdan wanti inni tasii waan biraa haasawee ati tasii waan biraa inni tasii waan biraa leesh harakaata irra qabattan leesh mudii qabattan jechuun naaf hin galle bar. Eenyutu harkatti sirratti qabatame ati yoo barbaadde ben deebiitti deebi abiibti malee ani ajjii jan argaa san barbaade. La la ni barbaadda malee. La ati inumaatu jechuudha tamam kijiba kan kee hajjiin jaaladhu hajji argaa san barbaadu jette malee hajji ni jaalattaa inumaatu jette tamam. Haa edaa kanaaf aarte kanaaf akkatti ajjii bira dhaqxee ajjii biratti deebitti ajjii faana walitti deebi'anii jettee bokoktee teessaa? La an rakkootii yaamsiin jaan jira bara. Hajji deebi'uu feenan amma asanii tamam si wajjin jira tamam an ijoollee san teeyyachaayyuu akka ati hajji deebitu barbaadu duraanii. Maa ijoollee wajjin naa guddisaa? Mush hajji si guddisaa? Ajjiin maalirraa dhimma qabame ijoolleerraa? Dhimma hin qabu? Dhimma tokkorraa hin qabu. Ijoolleerraa ajjiin dhimma tokko hin qabu. Habiibti abbaa isaaniiti bar dhimmallee qaballee eenyuyyuu ammaas ijoolleen abbaa malee guddachuu jaalatu hin jirtu namni kamiyyuu ijoolleen tamiyyuu jechuudha. Anumata abbaa isaaniitillee haadha isaaniitillee. Ibsa sabii jecha kanaan ibsa sabii habiibti. Lachuuyyuu anatti. Ibsa sabii jecha kanaan. Jechuutu anaatu maarree. Laa wallah. Wanti gazaamaati akkan jirtu kuni ibsabuu yookaan ammoo of gowwoomsu. Akkasuma yookaan irratti. Sitti akkasitti fakkaate. Laa. Si akkasitti fakkaate malee ani laa ajjii irraa dhimma hin qabu. Osootti deebi'uu barbaade si duratti deebi'a. Tamam ammas bara ammatti deebisiin jiru jiraani. Tamam. Itti deebisiin jechuu jira. Ee itti deebi ijoollee. Amma yoo barbaadde itti deebi'iin siin jedhe faayu. Malee ani ajjii irraa dhimma hin qabuun siin jedhe. لا إله إلا الله. حبيبتي تمام؟ هاجين كل جالس كان كيتي. أبا ما كيتي. أني Yoo hajji barbaadde ati yoo hajji deebite nagaan isin walitti yoo wajji yoo jiraatan yoo hajjiin hattaa sababa kiyyaafillee sirraa akka fagaatu ta'e hajjirraa addaan ba'a. Galatooma hajjiirraa addaan hin bahinaa jette. Ani hajjiin barbaadu gulummeeffadhu siin jedheera faaya. Laa muushaan illee barbaadee osoo hin taane bari yoo isin nagaa walitti deebitan ani hajjiin hin dhiise ani jalaa baay'eetu barbaadeeti bara yaani kijibuma waanuma takkaayyuu daddabeen jira kijiba isaatiif waa hundaayyuu. Yoo itti deebitu akkasiin jedhe. Ee hajjitu ittiin bulee naan jedha walee achi ittiin bulee jedhe. Ahaa. Edaa hajjiin as dhufee deemee jechuudha. As dhufee as bira bulee deemee jechuudha. Ati faallaa haasawaa jirta malee. Asitti waammattee as bulchettee mana silaan qabdeni as bulchitee gaggeessitee jechuudha. La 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 an akka akkas hin jirtuufi bara jecha ati na deebisu jirtuufi waan hajjiin natti himeef jecha walitti hin fidin ka hajjiin dawwalee tamam caaltuu wajji waliin na deebisii kadhachaa bulee isii bira Waliin na bulee deebisii. Eewa. Mana namaa otuma ta'e illee mana namaan bulcha. Asumtuu yaadduume mana jaarsaaf jaartii. Akkamitti yaadde? Saniifuu jechuudha tamam wanti takka illee ka hajji walitti deebi'uu keessaniif wanti takka illee kan reessituuf hin jiru. Ani isinii gammadee isin jechuun jiru yoo walitti deebitan. Maalloo gammaddame maal manum gammaddame. Nama bidda seenuuf gammadaa? Nama biddatti nama ofe namaa gammadaa? Ati mee biddatti seenii jettee gammaduu jirta. Bara fi ibidda sana deemu jirta duraayyuu jechuudha. Ani ilmaan isaatiifuu ilmaan keetiifuu walitti deebisanii yoo nagaa wajji jiraattanii natti tola. Maaltu ilmaan isaa godhime ati? Maaltu beekta akka ilmaan isaa ta'e? La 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 dhugatti yoo deebine ilmaan hajjiitti ta'oo dhugatti yoo deebine beekee wallaalee kana namni hundinuu ni beeka akka ilmaan kan hajjii ta'an ta'oo kana beekee wallaalee akkamitti beektaaf akkamitti beekee fi akkamitti jinni hin barbaachisu jechuudha. Ilmaan hajjii miti ilmaan kiyya. Abbaan isaanii jiran jira. Abbaan qaban. Abbaan lafaa dhufan jedhee subhaanallah yaani. Lafaa dhufan. Akkanumatti. Bakka dhufanii isa sin galchu sin galchu bakka dhufanii sin galchu ilmaan kiyyaa kiyya. Maraattu makaata sanattuun. Maraattuudha xiqqoo booda na maraachuuf deemtaate. Muushaan yaani namni fayyaa qabu tokko ta'oo akka isin wal fuudhanii ilma walirraa argattan namni hundi ni beeka namni hundi ni beeka jechuudha. Okay san muushaan ana gowwoomsuuf yookaan ilmaan ka hajjiiti. Ilmaan maarreedha jettee gisee wanta kana cal na gossistu kana jechuudha. Ani beekaas maammuun keenya haaraa tokko siisii godhu jira loltee akkas ta'u jirti. Maal maal jechuus jira malee jechuudha. Ilmaan ka hajjiiti haqatti qaba ilmaan isaa. Tamam. Amma yoo la absiin amma yoo xiqqoo guddattee jennaan yoo hajjiin dhufe yoo seera geessitanii eenyu feetaa yoo ta'anii ilmummaan ati makka itti jirtu kana abbaa kiyyaa fedhannaan abbaa si jala deemti. Abbaa kiyyaan fedhannaan abbaa ta'ee yoo dhiisaa eessatti beektu obsiin? Obsiin eessatti beekti mee? Abbaan dhufee si gaafata seerri ammoo tamam seerri waa hunda godha tamam gaafa seera bira geessanii inni marammaraa isaanii tokko akka itti aane saniifuu guddattee jennaan abbaa kiyyaa fedhannaan abbaa si bira deemti boodas turtuus bultuus jechuudha kamiyyuu hatta akka garaa qabdu kanaayyuu jechuudha. Okay yoo kana isaan fidde siin jedhan inni du'ee jettaan abbaan keessa Hin du'e. Yoo akka jetteen ايش مشكلة؟ Yoo akka jetteen ma fi mushkila yoo akka jetteen bardan taamutaa keetiitti sani. Saniifuu waa ifin sossobin nallee sossobinan ani ijoollee miti okay daa'ima miti. Walii gallaani? Sobaan jiru maal dhuguma sitti immoo jira abbas sumatu gubachaa jira malee. Baran Sumatu harree gubachaa jira. Ambar jecha kan kee kanaatu eji waan bar mush maaquul yaani waan hin taane takka waan hin jirre takka dubbachuu jirta. La ani waan hin taane dubbachuu hin jiru. Waan hin taane dubbachuu jirta waan hin taane jechuuni ammaan tan teessee na dura ilmaan kan keetiif kasaa jennaan laa ilmaan kasaatii miti kiyya miti. Ayyoo kan isaa miti ammallee kan isaa miti maal fiddame. Yuuu لا إله إلا الله. إيش لا إله إلا الله؟ يا بنت شوفي إلمان كيسات حكيت قبل ما خنسامتي أبان دوك يو مصروف قول إف يو فتى بتيف يو وأنا مدة قول إف. طيب قافتي تكاد مصروف. ليش قافت إنه فتن ده إن جراته إنه دبرتي كده جراته ليش قافت؟ تمام قافتي يو إني ما نجي من دبي إلمان كياس مصروف ده سيس مصروف ده وسديات تاني جراته سنتي تدبي خلاص والله ما. Si yaadee? Naa yaadin. Si yaada bolummaati. Naaf hin yaadin. Galatoomni naaf hin yaadin. Laa ilaaha illallah. Ishuu laa ilaaha illallah. Gadoo. Akkatti siif godhu naa galaan jiru malee tamam yoo hajji waa hundaan si godhe siin waa hundi siin dandeesse. Nama of danda'e tokko amma namaa godha. Nama of danda'e dura of danda'e booda namaa godha. Hajjiin ofuu hin danda'u. Ofuu hin danda'u namarratti ba'aa ta'u malee ganaa obsaan kanaa wayya. Obsaan kana xiqqoo yaadde. Inni immoo yaadu. Okay. Si galee amma. Saniifuu shufi akka feetan taatanii ta'uu kan bitatee tantee ilaaluu danda'u. Yalla. Kan mucatti kiyyaas hin galchiiniiti. Mucattiin kuttee jirti alfi kun osoo naa feetee si warra waasannu. Eessa kutte? Madre gabbaatee jirti dhufee fudhatin adii akkas taanaan. Haa asuma keessa dhoksitee jirtaa eenan. Suma si yakkee jira mee asuma kanaayyuu si yakkee jira. Yookiin asuma bulchattee caaltuu mana hin jirtuu mana hin bullee jettee halkan keessa waammattee asuma wajjin bultee asuma amma ishiin dhufte daa'ima fudhattee kuttaattanii yoo as keewwatte. Haatee miti sin ilaallattamoo danda'anteeti. Laallachuu fedhu baattus. Daa'imni kiyya waan tokko taate. Ees dakhalli yaa gabbee jirti mucattiin ala jirti. Yoo gabbaatee barriin cufaadha maaltu mana keessa jira? Moo situ qulfii nama biraatti Barruu kennee? cufaa jiru babbanaa jira namni. Kuna babbanaa jira lolaa. Warra olaa seenee ba. Si qulfii nama biraatti kennee yookiin akkas gochuu jira. Waan kanatti jechuudha kunoo caaltuun akkanatti tamam. Ani silaamee gama kiyyaa walumatti hin deebisuu fade. Saniifuu garuu caaltuun akkanatti kaameraa jala wanti akkana seeneef bakka anti jabeessee jiru saniitu gamana jechuudha. Saniifuu akkanatti kamtu dhugaa kamtu kijibaa naa galaan jiru ani tamam an viidiyoolee argee jira garuu ka hajji biratti argee hajji caaltuu biratti argee jechuudha. Saniifuu walumaa galatti wanti hundinuu keeri inshaallah waan jiruu fi waan dhufaa hunda walumaan kalaallu ta'a jechuudha. Nageenyaa tura baay'ee baay'ee.